Aadaa Oromooti, aadaa Afrikaati. Akkamiin nan galchine? Gaafa maraqaan aadaa Arsiiti ittanii kan dhuunfaa godhattan akkamiin nan galchine? Akkamiin nan galchine? Na galchan. Amma nuti ilaal, garaagarummaan teenyaa fi jaartii, garaagarummaan jaartii khiyaarii fi garaagarummaan amma intala bareedduu jaanin sunuu illayyan naa sitti himan. Dhalaan argee gise lafaa kaate takkitti akkana hiixatti laal. Shiishee akkanatti gadhiiftee hiixatti gise lafaa kaate. Mataa isiitti tolfatti. Tap tap godhi, mahayyibooti, tap tap godhi. Mataa isii tolfatte, lafaa kaate, afaan isii shoakkatte, qaama dhiqachuu feetu dhiqatte. Dhalaa Harargeeti egaa kun amma. Wal bira qabaa ayyaanaa dhageeffa. Dhalaa Harargee garaagarummaa nuti akka itti beenuu siimaa bar, akka itti beenu dhaadu, wallaahi hin dhaadu, wallaahi hin dhaadu. Gisee lafaa kaate, qaama isii dhiqatte, takka hoo shoakkatte, dhalaa Harargee tuni radi Allahu anhu jiimeenaa siin jee. Dhalaa Harargee maqaa kaafte. Lafaa kaatee san booda mana isii tolchiti. Mana isiidha. Shaa shaa takka hojaarsi rafu jiraate. Saalaa fi kana wak wak goote dhaggeeffadhu. Dhalaa Harargee hojii siin hojii dhalaa Harargeen siimu jira biibi. Hojii dhalaa Harargeedha. An uummanni Harargee kun osoo uummatuma Oromoo kana keessa lakkaa'amuu baate, wallaahi osoo uummanni Harargee kun jiraachuu baate, Oromoon kutaa kurnan 00 baadoon baadoo takka amantii jijjiirrattee dhumte, takka Orongaa deebicha ol qabaa deemti. Rabbi na haa balleessu, uummanni Harargee osoo keessa jiraachuu baate. Gandummaa naan hin jeenaa malee dhugaa jirtu. Gise lafaa kaate, mana isii tolfatte, afaan isii shuwaakkatte, cham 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 fixatte. Wallaahi dhaazim dhala argitan silaa nyaadhamte ni nyaadha dhala argeera. Si galtee san booda nyaata isii dalayti. Nyaata isii mulawwaa kana laal shishee. Ay dhala Harargee. I love you dhala Harargee, wallaahi laazim. Wallaahi. Amma gaafa gartee YouTubeiin dhufin kana, YouTube irraa amma dhalaan bar, dhalaan baktiin takka lafaa kaatee YouTube seentee laallattee nyaata feetee gootii beeke. Dhalaan bada inni feete. Si galtee gaafa YouTubeiin dhufin abiibooche, gaafa teknooloojiin hin babal'atin, dhalaan Harargeedha. Wallaahi gaafa idaa biffee maal fakkaatu kan akkana waqsii gooti. Wallaahi wallaahi gaafa lafti badawaa biffee kan asirraa achitti, gaafa eebbi jirtu, gaafa sargii jirtu, gaafa hajaan takka takka jirtu, biffee isi nyaatteen qoftu dhala Harargeedha. Habiibooche osoo nyaata lama qol fakkaatu hin dalayne. Nyaata sirra kaatti. Nyaata sirra kaattee laamulawwaa kan akka waa meeqaan gootee achi keessa shaayii wajjin, habiibochi aananii wajjin si galtee faxara. Guyyaa kaan killee gooti. Guyyaa kana gooti. Guyyaa kaan san gooti. Guyyaa kaan biddeenaa fi foon si galtee foon goggogaa. Foon goggogaa. Foon goggogaa ni beektaa? Foon kana goggogsitee qab achi gooti laal. Si guyyaa kaan hulbatu maraqa kana gootee laal. Nyaanni isiidhaa biddeena gisee mana godhamanii haffallata. Habiibtii dhaggeeffadhu, biddeena bitiitu ulfaata malee. Biddeena kana hulban maraqa kana gisee goote akkana urgaan tullaa sip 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 sip. Amma ona dhufe akkana sip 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 godha. Adeeroo nuti dhiirti teenya nyaata dhalaan Harargee gootu. Gisee biyya biroo irraa dhufanii nyaatan. Akka nama gubbaa dhiqatanii keessa kaatanii galanii jaartii funfachiisan. Na amane, ani kijibu, na amane. Akkana galanii jaartii funfachiisan. Dhalaan Harargeedha. Akkuma afaaniin jarjartu kanatti mooyaallee qabdi. Dalagaa beeti. Waa hunda keessatti abshaala. Wallaahi uffannaa jettaayi. Dibata jettaayi. Dhaggeeffadhu. Walaa nyaata jettaayi. Walaa mana tolfattu jettaayi. Si ergan seene hoon dhugaa ittiin hima, maal tana sodaachisa? Amma mana Arsii tokko ol seente kursirra teessa akka Amaaraatti. Garaagarummaa keenyaan isin himaa bara, garaagarummaa teenya. Garaagarummaa Arsiitii fi Harargee gidduu jirtuun si himoo feete ammaan lagguu taame. Gameiin taphadhu muka if kaayan. Waasirraan eeggadhu muka fi cabse. Dhugaa jirtu himanii. Ana Harargee gaafa gameii taphadhu Harargeen xiyya dhageessi. Muka fi cabse. Dhaggeeffadhu. Gara amma dhala Arsiidha yoo taate, dhala Arsiidha. Mana Arsii ol seente kursii miila sadiitu Amaaraa rakaa jira. Bakka feetanii jirti kursii Amaaraa takka ta miila sadii takka hin garre. Gartanii ta keessa isaanaa takka maal jedhaniin maali kursii san maqaa isiin beeku ani ganda keenya hin jirtu nuti kursii irra hin tatteenyu lafa tatteenya warra jannataati. Kursii sanarra teessee buna dhugda kursii sanarra teessee marqaa nyaatta si galtee Amaaraan wal fakkaatan Amaara hin jenne Oromoodha. Nuti amma gizee lama firaasha kana laa makaddaa shir gooteet soofaa isii arabiyaa lafa keesse arabiyaa isii waq goote bukuura kana mana keessaan deemte adeeroo dhalaan tanya bukuura kana lal bukuura kana mana keessa deemte libaanata urgaawa kana wallaahi laaziim wallaahi akkana jaarsa isii kana jala keessee bukuura kana baq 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 jaarsa isiitti aarsite gizee gabboo akkam irraa si laalchisa hin warran. Wallaahi laazim. Dhiira akka jala keessa dhalaan tanya bukuura shiddee jala keessa sip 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 godhee shittoo sana gubbaan rafatee gabba jaarsi jaarsa dhalaan argeedha. Arsii taate gaama arsiini marqaa ni gooti. Marqaa gootee ganama sun marqaa gara maaltu marqaa maatti kaase jiruun tun laaftu dhawoo fashattee faa beettee injoo gootee maal rakkoo qabdi. Injoo jiruu raga jirtutti arnaba irra jiraatee boru jiraata biibti. Harargee keessa rabbi na ajjeesu wallaahi. Injoo godhuudha. Marqaa ishee ni gooti dhala arsiidhaa marqaa ni gooti buna gurraacha ni dhaabdi. Achi keessi buna dhugaa. Maali keessumummaan dilli kun obboleessi kiyya. Buna dhugaa. Namni takka hin jiru isumaaf jaarsii qofa. Jaarsa kiyya maali kabajaadha buna dhugaa. Nyaata nyaadhaa an silaan taate nuti nan beekan jaa. Nuti nan meeqan jaan silaa ta'e nuti nan meeqan jaan wallahi nan meeqan jaan nuti. An nama tokko jaarsa kiyya habiibii kiyya galbii ayyuuni aboo dhalaan dhalaan argitu si haa faarsitu gin si faarsitu illee asal afaan adda addaatiin si faarsiti. Wallahi an badawaa harargee keessaa tokko dhaggeeffadhu irra badawaa harargee keessaa tokkoon siin jobboleetii afaan torban haasaa. Wallaahi wabillaahi kariim afaan jahan sirriitti danda'an. Afaan jaha. Irra badawaa fi irra fokkottuun anaan argee keessa. Anu afaan jahan haasaa sirriitti afaan jaha. Wallaahi afaan jahan danda'u. Sirriitti. Dhalaan ta'ee tun gisee ganama kaatala chup chup chup. Akkana akkana dabbaa kana laa diriyaa keessaan akkana si ka kofoon kaayyanne dabbaa kana butaantii qofaan gisee lafaa kaate. Wallaahi dhalaan teenya gisee jaarsa bira deemtu kofoon kaayyattu kofoon kaayyattu ayin labbasam jaarsa wajji gisee deemtu kofoo jalaan diriyaa jalaan kofoon kaattuun sin jee paantii tana paantii qalloo tana kaattee laal dabbaan kun akkana rif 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 ba diriyaa kana keessaan godhaa asitti ol suuqqattee asiin asirra fiddee suuqqattee asiin asirra fiddee daas kana mana keessa daasa mana keessaa kana kaattee akkana dhap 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 sheefa ajaa'ibaa tana. Haga gartee wanti gisee haga gadhaan wanti qasiila sii dibatte qasiila sii dawaa adda addaa kana cham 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 goote wallaahi laazim warabbal kaaba harka deemaa fi wanti dibatti wallaahi qadaa isiirra kaayyattee laaqana isiirra kaattee wallaahi dhalaan hargee namni akkasii hin jiru wallaahi gisee jaarsi dhufuu dhalaa qadaa isii godhattee achi keessee mana isii tolfattee as keessee barcaa isii dhaleeffattee as keessee yoo shishaa qabaates shiishaa isii as kaayyattee burcuqqoolee isii as dhaleeffattee mana isii bukuura keessa keessee wallaahi fuula isii kan haga nyaata daleeddu qasiila dibatti qasiila maarree huruuda dibattee feetu shumburaa dibattee wantoota adda addaa jira dibattee feetu harka isii kana deemaa fi wanti dhalla tolchiti deemaa fi bunaan harka isii kana diree kaayyatte waan taateef kanaan riidee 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 achi dhaleeffatti. Shaawara keessa deemaa fi bunaatti obboleettii tiyya wantoota adda addaatiif jecha kaayyattee kanaan qaama isii kana gisee riide qaamni isii kun fakkatti ilaalli akka faa jee ifa siin jee wallaahi laaziim faa jee ifa gisee qaama kana akkana kanaan riidee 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 ofirraa dhiite amma biyyi biroo san qubna gareetta buna isiin qaamaan rigattu kana taanii dhugan obboleessa waxara irratti garaagarummaan teenya tana garaagarummaan teenya tana dhalaan teenya faxara waan nyaattu beekti za'aa jaha waan nyaattu beekti galgala waan nyaattu Harargee keessatti ganama malee ganama nyaata marqaa marqaan sammuu nama cufti dalagaa sitti dhiisutti ulfooyti si dabbarti. Marqaa nyaatee ka dalage hin garre nuti. Marqaa namni keenya marqaa nyaatu ganama subii hin nyaatu. Ee magan Amaaraa fi Arsiin nyaata. Wallahi hin nyaatu ganama farta. Nama miskiina waan qabneetu. Birdilibsii godhannee rafnaan nuti si dabba. Yoo irri nu qabu dide marqaa nu godha ni rafna jenna bakka. Marqaa teenya ittiin rafnaa akkasi ganama keessa namni marqaa nyaata ganamallee gammachuun qabu akka namaa aduu keessa talaan. Wallaahi laasii bakka aduu ogifata taa'ee wanni marqaa namni kun galgala marqaa nyaata wanni beektu dhigi takka dhaamsee akkana barandaa fuularra kaayatee barandaa tolfata fuula kanarraa barandaa qaba. Barandaa luukii lama asirra fuula kanarra luukii shan dhaatee akkanatti ganama laa luka daqatee. Sun warra marqaa ganama nyaatu biyya teenyatti ni beekama. Wallaahi wallaahi warra marqaa nyaatu warra akkasiif garanda fuularraa barandaa qabu sun. Ganama akkasillaa barcaa kana laal buna kana dhaabdee dhalaa hargee buna kana dhaabdee nyaata booda. Wallaahi laasiin buna. Buna gurraacha dhuunu nuti argeen kursi irra teenyee a'uuzu billaahi mina sheexaan rajiim. Naa kan tama zarafaa naa kanna waan asiraa ilillii qabu san naa kanna. Wannummaan tana Amaara hin taane ani Arsii hin taane waan asiraa ilillii san naa kanna ani Islaama. Si galtee galatoomi garuu akkasitti an Arsii namaa irra hin jennu. Qote bulaa biyya faranjii uffataaf hin jedhiifama naa godhata. Asuma taa'ee abshaalummaa tiyya asuma taa'ee waan biyya faranjii beekana beera. Akkasi ganama keessa lafaa kaate jimaa ni bitanii barcaa jechuudha. Barcaa jimaa xiqqishoo laal qamqam ka godhan takka ni jiraa mee qamqam qamqam akkanuma fakaa jechuudhaaf kalaal shaashaa jechuu takka ni beektaame ganama jabanaa yoo dalagaa hin qabaanne jaarsa kan kee jabanaa tana osteen qammoo osoo hin ta'in ka boonaa tokko jabanaa jechuun ka boonaati akkanumatti faa ittiin jechuudhaaf jabanaa tana akkanumatti bakka jetteetuma deemta. Yaa salaam yaa salaam jaalala gizee qamaate wal jaalatan namni keenya kun lama Harargee tana keessatti wanni kana wal jaalatu Harargee biyya jaalalaa wanni jaalannu beekta. Namni keenya gizee qamee booda lafaa ka'eetuma waliin marame yaa obboleessa kiyya naasi balleesse obboleessa walirra ajjeese hundi yaa obboleessa kiyya azala rabbiitii dhiifama naa godhi yaa ilmoo teenya waliin bobo'a halkan sa'a 8 geenyaa namni waliin bobo'a. Ummata jaalalaa ummata jaalalaa የፍቅር ንጉስ ንጉሰ jaalalaa ummata Harargee wallaahi laazim isinin jaaladha dhugaa rabbi. Amma bakka biroo akkasuma hin jiru. Buna gurraacha kana dhugee amma naannawa Arsiitti sii maqaa naannawa Arsii gaafa dhaqee na dhaqee buna gurraacha dhugaa. Buna gurraacha kana kursii sanarra taa'ee dhugaa. Eega karaa Harmallaa deema san booda karaa Harmallaa. Harmallaa bira dhaqaa. Faaxumaa, Kadijjaa, Zaynabaa maqaan isaanii kan Harmallaa Arsiidhaa guutuun. Kana maqaan isaanii Kadijjaa fa'aa bira dhaqaa. Harmallaan bakka jirtu dawwalaa ni dhaqaa. Harmallaa salaama aleekum jumee salaamtarra buufatee yoo harkate tap tap godhee kuta ganda keessa bakka dalagaa dhaqa. Bakka dalagaa dhaqee bakka dalagaa tanatti buna gurraachitti deebisaa ni dhugaa galgala marqa nyaataa ni rafaa halkan keessa ammas harmallaa barbaada irra goraa dhiirti Arsiidha. Dhugaa kiyya wallaahi hin kijibne wallaahi hin kijibne mana isatti subi galgalan galu akka dhiiraan argeetti hin galu wallaahi wallaahi hin galu. Jaartiin itti dubbachuuf mirga hin qabdu. Galgala galgala yoo harmallaa rabbi kenneef harmallaa bira goree halkanirraa isaa 8 sa'a 7 ni galaa san booda isitti dubbatte ragaxee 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 wal qixxeessa. Manaan deemtu ganama harka tokko hidhattee harka tokko yoo harka caccabees harka tokko hidhattee harka tokkoon bunaa fi marqaa goote jechuudha. Haadha keetii ituma jechuudha. Harka tokko asirratti hidhattee akkanatti harka tokko hidhattee marqaa isiidhaa gootee marqaa tana. Gootee harka tokkoon buna danfistee itti kanniti, haakima geessaa. Haakima geessa dhuftes galgala marquma gootii takka ijoollee ollaa godhaa fi.